Akkasitti Bara- kan salphattuu miti. Intala mana kiyya Deemboo mana keessa keessa mana keessa haraarraa ari'anii. Deemboo. Haa isme. Bara Mana mana kiyya mana kiyya. Laa mana Maali kiyya mana jettee si kabajee. Aboon warraatti. Ati duuba nama fudhata. Mana kiyya. Hayi. Maali mana Duma tani akkana goggortu nama Hoo deema waa ati mana balleessite. namaa deddeemtu deema. Baala waan obboleessa kee beekuuf si Maali? kabaje malee silaan akka ittiin gama nyaanne akkana silee mana kiyya Atis gaddaa nurra. Gama nyaanne. Ee. Baraana. Aboonatti toltee gurbaa maaloo. Ashama harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya marti keessan Hafiizaa Tuubiif biraan kee ajaa'ibaa takka dalaginanneeti. Isiin nin dhufa jee egaa mana duniyaatuuf jirra. Egaa Hafiizaan dhufa jirtii amma dura piraankii dhoksatti yoo hedduu nurra dalagdee irraa kafallaa ammallee piraankiin tanuma isiiti. Kunoo Mee duniyaatuufiitu dachee waan takka hogguu takka duniyaatu maaliif dacheetu duuba dhaabbattiin keessanii jechuun isin oolamu arra piraankii ajaa'ibaatiin hafiizaa irra dalaguu deema. Takkaa mana kiyya hin dhufne naafisii wal beeknaa abbaa mana kiyyaatti hojii takkaa wal harkanii hin beekan. Hanqasumatti piraankii takka daruurii piraankii irra dalaguu hin qabaan jee piraankiin tun akka eenyuuf akka dalagamte yoo ta'u hafiizumaa fi dalaguu deema. Jaarsa kiyya maaliif janajjantaa waan adda addaa suuraa qullaa fa'aa irratti ergitee ati dilanuma nama inta obboleettii nama nama kabajaa qabuuf si teenya obboleettii baasuuf yaan taate akkamitti waan akkasii dalayidaa jeetiniin boombii irra dhufu deema dhufu jirti nu daawwadhaan faana turaa afeerraa teenyaa kaameraa keenya dhoofenneeti. Awaan isin jedhamu ishee tana aarsuun fadhu yoo sitti aarte hoo. Ati haa aartu piraankii siif dalaynee akkuma isiin aartu barbaanna kaameraa keenya dhoofennee. Awwaali gaa kaameeraa hoo. Akka Aartuu isin aaruu hin haa agarreetti. Takkanaati hordoftoota keenya kaameraa keenya awwaalannee jirra. Dhufu jirti. Nu daawwadhaan faana turaan afeerraa keenya. Har'a gaawwan isin jechuu taatu nama kabajaa qabulleedha. Niin dhufa sin jettee silaasiin. Niin dhufa naan jette isiillee aarsuun fedhe laakiin waan hin piraankii tana isiif dalagee booda isii araarsuu ta'uuf har'a boochisuu hin qaba. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota Hafiizaatu nu faana tura hanga xumuraa. Duniyaatu maal tasarra? Har'a Hafiizaan tun nama kabajaa qabulleedha laakiin aarsuun fedhu Niin dhufa sin jettee si? niin dhufa naan jettee jirti. Sanumaafuu Haa namni callisaan akkanaa yoo ni fi aaree badaati waan malee nu Narraa daleessin. Eh? Yoo lafa na qabdee narraa Waliin hin dubbiftu ani siirraa waan hin beeku. Hogguu takka aarte naman tuytu immoo. Hogguu aarte immoo ibidda tufti laal. Aartee jira. Silaa piraankii siif dalayneen aarsinee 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 boodarra piraank jennaan piraankiin tun feeti jennaan. Ishii sirriitti golee moosii. Anaatu irra dawwale. Dhufa Yoo geesse. tana mana baaritti viidiyoo tokko hojii dalayneeti. Har'a mana kiyya dalaynaa inni guyyaa san sagantaa qabanne diraamaa tokko marraa jeetiin sagantaa qabannee diraamaallee maruu hin deemu. Piraankumaan isii dalagu deemu. Guyyaa si biraa qabdiinsa. Guyyaa na biraa qabdi. Ammaas Nagaa rabbi nagaa naaf fituuti. Hangaruu aarsuun fadhu. aarsinee boodarra aarsin haa. Waan nun aarsitee jirti amma dura. Amma dura nu aarsitee jirti dhiisee aartuun dura. Balatti Tere. buufnaati. Har'a fiisaa dhumattee fi jirti gaa daawwattoota keenya. Walumaan piraankii tan akka dhumatte. Eenyu? Dhuftee jirti isa. Ishiidha mana biraa. Daawwattoota kiyya dhuftee jirti. Hanga dhumaan nu daawwadha. Eenyu? Hafiisaadha. Hooseen. Ay maali ulaan mantani. Baname. Seenaa jirta. Ay salaamtaan hin raanfadhe. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Teenyaan qabdu. Mana namaa ulaallee ol seena. Jibrii teenyaa gaasa fiteeya. Yaa wayii hafiisaa keenya maal taate gisee hunda. Dachaa seen. Akka himate nama dhufta. Waan jedhu. Ganda kanaaf ni dhufta. Hai. Duniyaan teenyaame eessatti na? Ay ni dhufta ay. Hanganda kana Yoo dhufte si isheen. dhufne isa reetii. Eessaan na? Allaa lakki wallaa hedduu ishii deddeemtu na garuu bakka hunda mana obaar fedheeti guulaan mana Ni obboleessaa. dhufte manni baadii kunis tokkuma. Mana obboleessaa malee dhuftu ba'uu isiin fayyina arkuuti. Isin nagee qabdan. Nagee qabna. Numa jirtaa? Meeshaa kabbaddaati. Waa dalaguutti illee hin jirtu. Boo ani jibriitii jaggaasee isin biraa fudhate. Mee dhaabbu mee dhaabbu hin jee. Hafiisaa tiyya. Atiin tun nama kabajaa qabu. Aywa. Nama muhtarama. Alhamdulillah. Saniifis ta'a laakiin waan akkasii sirraa dhayine akkami waan akkasii dalee. Abbaatu kabaja kabajuma xiyyaa waan sirra akkasii sirraa dhaynetti kabajaa keessaa waa hedduu godhani. Laa kabajaa keessa waa hedduu leeni goota duraan nama kabajaa qabu yaanii obboleettii baachisuuf yaanii ani sumaan kabajalleedha nattillee wallaa hin qabdu akka akkana bira kabajaa qabdu. Maal kabajaa xiyyaa sitti hidhaame? Nama Qajeelonni akkasii si yaadaa laakiin nama akkasii hin se'e. Nama akkasii kabajaaf waan namaa godhu. Waan maal maal waan naa goote wayii na goote malee akkamii waan akkasii dalaydaan. Maaliin godhe? Maaliin godhe? Hayi. Ati kanuma mataa gubbaa namatti hin beekamtu. Laasanii miti dachaas. Wanni naan jettu tun dhugumaa sila. Niin kabaja niin jaaladha waan akkasii laakiin narra yaaddi yaadne. Maal waan akkamisii? Maali? Aruuzaan si yaamin dhiyoo tana aruuzaan Laa. godhachuu deema. Aruuzaas. Aruuzaan godhachuu deema bara. Aruuza maali? Wallaahi aruuza akkana aruuza tokkoon godhachuu deema. Heeruun kun deema. Bara aruuta aruuza waa fete aruuza kee godhadhuuti kiisiin jeete hafizaatiyya. Ani nama kabajaa qabu nama qaalii fi akkamii waan akkasii narra dalayte. Annuma ammallee alhamdulillah annuma. Mee dhaabu dhaabu afaaniin hin bu'ini. Hayyee si dhiise. Sitti himeetiin jira silaawii. Aruuza maali gidduu deemte? Heerumuuf. Eessuma harkatti? Hin heerumu ichaan ooltu zamana dheeraa. Dhugaan heerumu hiree dhagaa. Hintuu jechaatiin oola. Atilleen hintuu jetta. Abbaan keenyalleen hintuu jaa. Laakiin ni du'a. Gotti amma kasiitoo harkatti. Harka dhagaa maali alhamdulillah. Naaf gammadi. Nama meeqan xinnee deema jiru? Amma na gammadi gaa. Amma na gammadi. Na furu beeka. Amma silaa nama akkam heerumu deemtu kun. Alhamdulillah nama. Amma yeruma ammaa kuttasa. Nuyi yeruma si gaafadhu. Waan isii afaanii baafne duroo sun arsine. Ati imma waan Jechaa sana aareetiin jira. maal Na sana beekta waan sitti hime. Duniyaa yaara qabdaa. an bari itti baasuu sodaadhe maali? Maal akkami sodaatta? Yoo dhiifatte hoo? Nama narra waan akkasii dalage akkamumatti sodaattaa? Daakii obsaan Lala dhiisaa. aanan goromsaan dhugaa jala. La goromsaa fi Miti yoo ittiin baqeessine waan dhiisi. waan warri wanti haasa'u ana waan akkasii narraa dhiisi. Rakkoo qabu. Gara qabadhu. Dachee keenya Namni gara waan qaban namaa miti. Eedana rafuu hin danda'an. An xabiyaatti kenna beektaa akka waa qabadhu naan jettaa. Dachee Lakkiin akkasinaa taatee na keessatti hin qollastu. Yaasee yaasee maal? Anaa suuta gaafataa namni itti Hayi baqeessine. gaafadhu. Mana kee jirtaami? Gaafadhu. Wai maali Nama lubbuu kabajee. naaf fiddan? Gaafadhu. Namatti ulfaata garuu. Ati ati akkamisa? Suutaan gaafadha nama tokko haasisaniiti akka itti wanumarraa baasan. Wai lubbuu naaf Akkanuma suuta wanna jedhan malee Hayyaa. akkanuma lafaa kaateeti biqi namarra goota. Haasa isii gaafadhu ayyee. Ani Nama ta duraatii dhaab. daqiiqaa takka mana Ati naa gaafata, hin feene naa- gaafachuuf hin yaame. Akkam? Dubbii tanaan gaafachuu yaame malee daqiiqaa takka akka mana kiyya ta'e sun Obsi. yaamne waan isiin irratti Keessa jiraadhu gaafadhu. akkasuma keessa jiraadhu. Ayyee keessa na dhiisi. An duroo hin gaafadhaa wayi. Amma hiree fi hiree fi hiree Ati nurraa gaddaa narraa bu'u. Mi'a. dhiisiiti. Amma dhiisi Dhaabuu mee barbaada. taaruza kiyyaatu haa Namni- bu'u. namni Ana nama- amma bisaaniif irra guddaa aruza kiyyaan isinitti himee gammachuu. Galatoomii aruuza kee keessuma taa'e aruuza Gammachuun kee. tiyya gammachuu teessanii Yaa jira. fi namni Aruuza eenyu godhachuu deemte siin baroo feete jedhe. Mee amma gaafadhu namni nama dhufe samii jan katti dhufan dachii Ha, bara- mana kee jirtee hin Nanus sisiistuu baranis waan isiin irra daleetee nanus sisiisne. Naa hima. Sanaan hojaa Mana bitti kiyyaa jira jiraadhu. obboleettii yaa Hayi. suutatti hin gaafadha irraa gabbuuse Obboleettii ta'e ani gaalaan. haafaa walii qabadhu Ayyee. na gaafata Gaafadhu. Maali garuu? hafiiza natti naarin Maa sitti na na argate? aarsitee jirti Waan ati na gaafattu jecha sitti na. beekati nan gareefu aruuza ishee sibbisu jira malee sitti aareetiin jira Na gaafadhu. Annummaa tokkollee waan natti Akkam aaraa jee- jiru naa qabachuu hin fedhu. Akkam jee akkaan si gaafadhu hedduu natti ulfaata Maali? Yaan siitu waan akkanaa godhe jee hiyyaadha dhugutti Maali? ani xiqqoo gudduttiin si beekan ansi nama xiqqaa guddaa nama yaaduttiin si beekan akkami garuu waan keessan dalagaa Maaliin godhe garuu? ana manatti himattee micoon tun teessanii jetteeti Isiin na gaafachuu hin dandeessu. duniyaan na yaamtee isii isinii yaama akka quman qabne Anamma? niin gaafadhaa jettee akkasittiin dhaaphuun jirjeriin ijeeni si gaafadha. Na gaafadhu. An amma sirraa waan achi qaqqabu miti akkan si gaafadhu wallaahi. Okay, na gaafadhu. Ati waan baalagee fi haasoo akkasiisan abbaa mana isiitii hojii akkamitti haasoo? Abbaa mana isii. Dhugaan baala. Dhugaa akkam. Suuraalee baalagee illee natti ergitee jeeti abbaan mana isiitti suuraa wanna keessatti agartee ta'e. Telefoona isaa keessatti. Telefoona keessatti agartee Suuraa tiyya. Eeyyuwa. Dura teettee ergite. Teettee ergitee tee booda sanitti ergite. Santa maaliiti? jaarsanii Suuraa jalaan kun cabbasuu suuraa- deemtii. Suuraa baalagee akkasana godhe jechuudha sila. Ajaa'iba! Duniyaa dhugumaa silaa nuti. Inumaa an nama akkasiitti na hin amala nadhoo zamana dhugumaanii wallaale. Laakiin hafiizaa nama Hafiizaa san kabajaa godhe. qabutti hin ta'a. Hafiiza san godhu. Isuma sibira ta'e sun. Natti himi gaanta. Suuraa ta'e duratti ergiteeti. Ani Suuraa wanti ta'e dhugaa booda taate sin suuraa dhiisu nadhoo wallaahi sila. faranjiitti ergite. Wallahi laazim rabbi irraa qaanfadhaa laakiin. Wallaahi sin dhiisu yoon Laa yoon laa laa dhugaa laa taate. rabbi irraa sodaadha. Anaa sin dhiifne baara Sufiyaan dura. Akka feete na godhe ayyamamtu. Wayi. Ani ayyamamtu akka feete na Maali waan akkanaa Laakiin ta'e? rabbi irraa sodaadha. Dhugaa garuu waan akkanaa goota jee yaadnan. Maaliin godhe ani? Maaliin godhe waan An godhanii beeku. jaarsasii hatta jaarsasii tun beeku. Jaarsasii tun Jaarsasii beeku. beeku dhisi mana sii tun beeku. Hayi, Amma nama hafiizaan si mana gaggaafatan. jirti. Suuraatti ergite. Hafiizaan maqaa kiyya qofaa miti. Naguma nama kana salphattuudhaati. Laakiin qaanfadhaa wallaahi. Maalii qaba? Akkam ijaarsa kiyyarra waan akkasii ergite suuraa akkasii. Eenyu Ati hafiizaan. Laa anaa miti dura irra deebii maqaa kanaa fi suuraa sana. Ayyee maqaa itti dhiisi suuraa ta'e si garsiise. Ati suuraa ni agarsiisa. Ee foonni kun telefoona jaarsa kiyyaati. Isarratti ergite. Isarratti ergite. Suuraa tana. Suuraan. Suuraan turis himeela ija bana duraa ila. Dhugaadha amma. Dhugaadha kaa telefoona kun akka tasaa hin beektu isaati. Hayyee waan qullaa waan irratti ergine. As suuraan kee feesbuukaa fi waa hunda. An telefoona kiyya waan Ani qullaa jechuun san. dhugaa rabbi. Ati kam jaarsa nama jedhe jentaa? Obsi habiibi. Hai. Namni dilli magaalaa kanaa dardara meeqa kasi jaalatu nu didde. Dhagaye an jaarsa namaa dhiisiiti. Kan fireendi qaba jaanuun jaaladhu. Garuu waan takka waan hubachuu qabda. Yuutuubaan inni kun. Dhugaa nutti himi hoo. Ani tun nama yuutuuba dalagu ni dhageessanii Eewwa. gurraan sagalee sii qaqqabannaan isin nama miskiina nan seenaa akka zannaan lola isin loltanii sanis loluu. Maali suuraa namatti erguun? Na dhagaye gurraan. Ani tun nama yuutuuba dalagu. Suuraa ta'e Bari bakka yuutubaan fadhanii waan fiduu ta'e ta'uu dalagilaa. Suuraan ta'e mushta yuutubaan. Duniyaa har'aa mana kee dhufe tamaa. Ani natti hin dhufin jettullee ammaa sirraa hin hafaman. Ani siin kabajaa siin jaalladha laakiin odoo naa hojii deemtee saahibummaa naa hojii deemtee akkami jaarsa kiyya hayyee suuraa atiillee ergiteefe suuraa ta'e dura ergiteefi ta biraa duubaan ergite akkas na godhii. Ani tun nama musliima tamaa. Waan qaanyii moo? Akkas jechuudha. Ayeeha akkami sirraa akkisan. Atis waa hunda namarra hin kaayan. Maaliif Jechuun waan kana awwaama qabu. dhugaatiin jaanii maa irraa hin dhugaachi qabu. Garuu rabbi irraa qaanfadha. Ani waan akkasii niin dalaga jeellee sammuu haasaba kee keessatti illee takka yaadeen beeku. Akkami suuraa namatti ergitee achii waan kanaa dalage jee Suuruma ta'e- Baangoo si dhaqee maal siin jammaa? Boodeen nurraa achi deemtu Baay'ee maanaan si deemtu haadha malee abbaan Suuraa ofillee narraa dhagee deemtu. jechaa suuraa si bichaa itti ergitee riifte aadi. Anillee giseen suuraa si bichaa Astaghfirullah. suuraa sitti ergitee suuraa waan biraatti ergite kun arku jirta. Tunis waan biraati isitti ergi suuraa siitis si agarsiisee hin jira. Anaa waan ta'eef Ati kam isa yaadammoon kana? Wallahi billahi Si dura dhaabbatanii si Wallahi gargaaru. billahi maqaa rabbi hin argine. Wallahi wallahi ni saddeeqaniimi. Isiniin kun musliima ammoo maal? Laal miisenjarri isaa hafiizaatuuf jira. Arku jirtaami miisenjarri hafiizaatuuf jira. Hai. Miisenjara sii kana jalatti ergiteef suuraa tana hunda kunoonii agartanii agartanii agartala. Rabbi isin musliimaa mi aslan? Isin namni kun Kana musliimaa ammoo keeti kam? waan obboleessi si beekuuf isii kabaju jira. Silaa dharaa biraa taatee duruun qaruuraan dhaqeef na beeka waan hin Kai ta'eef. qaruuraa san fidadhu. Na Ani beeka. ergee sin beeku kai qaruuraa Ani san fidadhu. jaarsa Ati moo mana kiyya sii dhalaa jirtaati? na jala Reefuu mana isiidha. Mana si amarattee duudara kaattee biyya galfattu. Laal jaarsa kiyya Ati namni na mucaa jala tana jaarsa ani aruusaa isinitti himaa. suuraa erguu fidisi namni kana ol godhatee ilaaleefu nan beektu ati. Jaarsa kee beekaan? Nan beektu beeynaan Jaarsa kee suuraa beekaa? kanaatti ergite. Niin beekaa jaarsa kee majammara? Beeynaan nutti ergite. Jaarsa kee Yoo sitti beeku baatte maaliif telefoona isaa irra karaa gadi? jaarsa kee ni un beekuu ree. An si un beeku hin jaarsa kee beekaa si un hin gaddaan Jaarsa kee hin beeku? Keessatti hin beekaa jaarsa siidha. Dhugatti hin beektu? Wallahi hin beeku wallahi maqaa rabbii wallahi hin beeku. Ni kakatta? Jaarsa si beeku Hin wallahi. kakatin kaa amma jannaa biraan jirattee hin kakatin kaa. Na biraan jirattee hin Duniyaa kakatin. laakiin qaanfadhu tama. Duniyaa biraan jirattee hin kakatin. Dalaydeen sirraa qaanfadhaa? Qaanfadhu wallahi Hin dhugaan qaanfadhu. siima. Ni beektaa namni mana namaa dhufe jechuun hatta nama dhiisitii saree qe'ee fi dhuftellee namni Ani hin miidhu. nama seeraan nama akka ilmoo namaa deemanii hin kabaja nama kabajaa hin qabne salphataa salphattuu akka ta'etti tana ganaan addabaabaayii irra si oolchu taa'u. An salphattu miti. Salphattu. Gurraan dhageessaami? Salphattu. Salphattu naan hin jiru. Salphattu. Salphattu miti. Salphattu. Dhagee gurraan ol lafatti ol hin ka'in gattaa deemi dachitti. Bara- An salphattu miti. Intala mana kiyya Deemboo mana deemtee kabajeetii mana kabajaa. keessa ari'anii. Deemboo. Haa isme. Bara mana kiyya mana kiyya. Mana Maali kiyya mana jettee si kabajee. Aboon warraachi deemu. Ati duuba nama furasta? Mana kiyya. Maali mana Duba tani akkana goggoratu na Warri gargaara waa deemaa ati mana balleessite. namaa deddeemtu deemu. Baalagee. Warri deemaa Maali? Manni kiyya moo waan Dhagaa waan biraa obboleessi dalagee an dhalaa ittiraama qabdu. Kilmaa kan sirraan dhagu. Garuu silaa mana keetii adaba qabaattee Arra intala waan- naamusa guddatte taate waan akkanaa dalagee obboleessa kee beekaa Biyya galiitiin hordofiitiin na gaafadhu. Intal waan akkanaa dhiisi akkamitti Mana waan akkanaa irra daleeytaati. Mana Akkami keetiin. waan akkanaa Bayi mana namaa irra jiru. daleeyta. Maa kana hortise. Bayi. Akkami akkami waan akkanaa dalagdee mana namaa keessa dhaabbattee dubbii jala deeffataa deemu qabbee namarraa. Intal waan obboleessa kee beekuuf itti kabaje malee silaan akka ittiin gama nyaanne akkana sidhee mana kiyya Atis gaddaa nurraa. Gama nyaanne. Ee. Baraana. Laakiin mana keetiin jaallatama. Nama gama nyaanne hin dhaanii miti. Wuuy nan beektu. Samii seenaadha. Ammaan booda laakiin. Akkami mana namaa argitee. Nan beektu. Hoota amma isin deemta. Eessi deemta. Mee dhaabuma akkanumatti hin deemin. Aboon agadhiisi. Aboon intala kana wajjinuu walitti bin qabu nagadhiisi. Obboleessa keetiin isa? Booda obbolummaa ta'e shaaraa irraa dhi'i. As gargale as gargale as gargale wayii si galchisa. Wayii si galchisa akkana Leelee leelee. Asiin beekaa ulaan. Biraanki biraanki. Aboo haata akkana agarsiisin aan irraa deemaa. Ulaan asii qoqqaalaan asiin hin gabbeessin wayii si Aboon irraa achi deemtu duniyaa. Oo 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 hordoftootaa fi kabajamtoota michiyyoo teenyaa. As gargale. Hafiza. Egaa fi akka goone agartanii jirtanii. Qaalii teenya qaalii nama. Ati waan akkasii daleeyda. Ati bakka ana jiru namni si tuqaasila. Laa jechaas wallaahi Bakka ana jiru. Bakka ana jiru. Laa kana piraankii ani jechuun dhugaadha nama. Piraankiidha wallaahi. Yoon ifin isin biratti illee nama salphattuu ta'e akka mataa kiyyaatti nama ulfaata jeetiin. Nin beeka. Wallaahi nama Waan qaaliidha. akkanaa Nama naan kabajaa jettan qabu. Ani Nama dhugaa rabbi kabajaa jaarsa qabu irraa dhalattee Amma dhiifama nu godhi. Piraankii si godhe wallaahi. Dhiifama godhiiti. Okay. Yeroo qotii. Dhiifama, piraankiin tun Piraankiin tunis teeti. Dhugaa si dalage. si yaaddee si duubatti. Amti yataatullee hordoftoota keenyaan piraankii tanallee hin barbaadu dhugaan isin hima. Billaahi piraankii siif hin dalage. Anaas si dalage. Hordoftoota keenya tiyya taate tasaanii taate ani hin beekuun illee hin dakalu. Hordoftoota keenya eega piraankii taate qullaa miti waan fedhe jaanii piraankii namarratti dalagan waan ta'eef piraankii Micoon jechuun hin- nama aarsuu uuma nama waliif buusu saniifuu uumaa rakkoon qabu. Baalagummaa sanii sin qabdu beekaa. Mishoon teenya. Irra dalage. Isiniif hin godhe malee immoo isaan lameeniif hin dhiifamu hin goone. Nuuf godhi. Isaan akkaan itti irraa kafaladhu anuu hafiiza. Nuuf godhi nuuf godhi. Egaa. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota hafiizaattuu qacoollotti aartee jirti gaa waan babbaalageen jeeni waan sanii qabdu micoon intala nama nama kabajaa qabu nama qaaliidha. Takkanaatti subscribe share Like, like share godhaa godhaa. viidiyoo tana Jajjabeessaa. hanga Micoon dhumaa ijoollee haaraa. daawwadhaa isin Haa bira jenna. dhaabbannu Aywa. nageetti. Viidiyoo biraa hanga qabannee isin dhufnu